Qulqulleeffadha. Kiyyaa koo. Maal jettee Mooyikaa? Maal jettire waa'ee hawwii sana? Sitti madheen jiramtee almeeqa maaf filanaan faltu? Hawwii almeeqa sittaa seeraman. Hawwiin barbaadda taanaan isheen nama miila lamaarraa dhimma hin qabdu. Yookaan kana qabaachuu mootara yookaan ishee miila sadii qabaachuu. Yoo danda'ame immoo gootee ishee kana. Kanaan achitti hawwii qarshii hin qabdu taanaan akka hawwii teettaaf taana. Kiyyaa koo kiyyaa waan fedhe ati kiyyaa koo miti? Waan fedhe akka fedhe na ta'u fala falte faltee hawwii qofa harka koo galchuu qabda. Sitti meera laagaa ona dhageessa na dhagahi waa'ee ishee rakkoodha qarshii qabda isheen qarshii barbaaddi yoo. Waan qarshii malee tola hin jettu. Ati immoo sitti beektaa hawwii. Ati barteetta hawwii kan hawwii fakkaatan baay'ee jiru. Amma kiyyaa koo akka gootu amma keeti fala feeti waan gooti gootee itti naa himtee waliin galchuu qabda. Kiyyaa koo deebi'uu maal naan jedhe. Siifanii magaru. Maaloo maaloo kiyyaa koo. Hawwiin qarshii malee hin sochaatu. Tole ariifadhu maaloo. Hiriyummaa makoo ba'uu fandee maara malee. Daf dafi maaloo. Bilbila see sii fuudhee dhufe. Bilbila seenaa fuuteetta? Itti mee baajaajii qaba jennaan ee qaba. Waan barbaadde qaban jedheen gaa akka baateetti ba'e gaa isa keessa. Iccitii kootu beektu moo? Hawwiin qarshii barbaadde. Tole tole waanuma fedheef bilbila seenaa laadhu. Qabadhu duwwaa 9. Tole. 27. Tole. 48. Tole tole. See kanaa fi see kanarratti bilbiltaaf. Waa'ee koo hunduma sirriitti itti himte? Itti mee qarshii qabaannaan qaban jedheen mana qabaa jettee qaban jedheen kiraa jedhan jedhaareen sittaa seera. Bilbilifama. Fachi maaloo. Hello. Hello. Hawwii koo akkam? Nagaadha miti? Ana ana mucaa mucaa amma kiyyaan sittaa see ture. Barteetta. Tole. Bareedduu koo nagaadha miti? Jira galatasa. Akka wal arginu barbaadeetan. Amma firiidha. Firiidha firiidha amma. Achi dhufe nan danda'a dhufuu nan danda'a. Tole tole. Tole sinee gad deebisinaa bilbili tole. Kiyyaa koo. Sitti meera. Milkaa jira jedhu. Qarshii qabdaas hin jette? Milkaa jira? An keessaan qabu anaan waa'ee hawwii murteessuu hin danda'u laan. Isheen qarshii barbaaddi. Nan bilbila naan jettee bara. Waa bilbiltu qabu. Amma kophee kee si xumuraa jira? Kopheen kun micamaa jira maal taate? Hin bilbilte amma deebiste har'a wal agarre. Kunuun bilbilte. Ha? Kiyyaa yeroon hin bilbilte. Si jaallatte moo qarshii kee jaallatte garuu waan isaa? Hoo hawwii koo. Tole amma qophiidha nan dhufa. Maal? Maal baajaajii? Baajaajii fidii kottu gommaa jijjiirsisaan jira. Hawwii koo laabiyaajoon gashaa jira. Konkolaataa laabiyaajoon gashaa jira. Konkolaataa moo? Konkolaataa fidii kottu. Namaaf hin ergise. Konkolaataa koo. Konkolaataa koo riyaa koo tokko fudhatee deeme namaaf hin ergise. Tole tole. Gommaa tole nan fida baay'ajumaa nan dhufa tole tole. Maal? Qarshii tokko? Tole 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 hawwii koo tole tole nan fida rakkoon hin jiru. Tole tole. Tole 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 amma dhufe dhufe. Maaltu tole? Kiyyaa koo du'e kaan. Maalootu tole? Nyaatame kaa na awwaali kaa. Maal sin jette? Leenca koo har'a qofa na awwaali kaa. Qarshii 1000. Qarshii 1000 fidiitii kottu. Osoo jaalala keessan galiin qarshii 1000 si gaafatte gaasii. Maal na hoyyare? Beekon waan feete godhi. Gonfaatti bilbili kaa. Sagalee kee? Gonfaatti sagalee kee bareechi taase. Gonfaatti gonfaa liqeessa. Gaafa dhugaa maanni kiyyaa koo. Siin bilbilaa. Ariifa dhugaa maaloo. Obsi gaa. Amma dhugaa gonfaan qarshii qabatteetu. Waama? Hello. Maamila kana amma argachuu hin dandeessanii jette gateeleen. Maal si wayya? Milkeessatti moo bilbili kana yoo ta'e hundumatti milkeessatti bilbili. Milkeessaa ji'a meeqa boodanarra bilbilaa fi? Maaloo bilbilii faarra rakkanneera miti. Qarshii illee qaba inni kennuus danda'a. Eenyu dheen qabadhe bilbila isaa? Milkii yookaan milkoo waama ta'eedha maaloo ariifadhu gaa. Milkoo milkoo. Amma yoo manni sii kenne amma 1000 geessitee kennitaafi? Sababa isiitii maaloo dafite? Milkeessaa milkeessaa jirta? Milkoo jirra jirra wal gannee miti? Milkoo akkam jireenyi? Amma ammas gaafuma rakkadhu gaa qarshii wayii rakkanne hiriyaa keenya tokko baajaajii rukutee in ciisee mana yaalaa ciisee qarshii 1500 nuun jedhanii qarshii 500 boorsaama keessaan kenneefi 1000 nu irratti akka nuu kennituuf yoo si bira jiraate. Jira ulfaadhu ulfaadhu dhugaa rabbi ulfaadhu. Ani hin jiru. Maslas gaafa rakkoo namaa qaqqabdee beektaati. Kaardii koon xumuriin kana jala. Qarshiin jira biyya keessa hin jiru. Fala fali gaa fala maal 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 nuyi. Jaalala kana dhabuun barbaaddu. Keessa koo beekta miti kiyyaa koo akkamitti akka amma akkan jaaladhu. Deemneetti yaadna mana ta'e tokko mal. Hin baana. Anaafis fala dhufe anaafis fala dhufe. Maal taate? Anaafis. Ifama obboleessa koo. Maal taate? Rakkoo hamaa keessarra. Naari obboleessa koo rakkoo hamaa keessarra nu. Nanaasiste. Anaafis fala mana wayinaa dhufe kottu. Qarshii koo. Anaan dhufe anaan dhufe. Qarshii koo. Qarshii. Laadhu. Naa bilbili. Qarshii koo naa kenni. Tuutu murii si laadhamoo. Rakkataa. Rakkataa wayii. Malli kun garuu akkamitti si dhufee leenca? Gaafa rakkatte mala maalii siin dhufu jettee ati obboleessa koo. Adraa Rabbii nama bukkeen darbinaa. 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 Ya Rabbi ina bukkeen darbinaa. Adraa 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 Rabbi ina bukkeen darbinaa. Baadhaa galatoomaa. Miilan lagee miilan dhagnaa. Maaloo na gargaaraa. Na gargaaraa dhokko maaloo na gargaara. Qaamni kee irratti bakka yaadde nan qatin. Manni kee guutuu haa ta'u. Maaloo na gargaaraa. Maaloo maaloo. Waan abbaa koo galatoo Waaqayyo si haa jiraachisu nuyi Maaloo haadha koo na gargaari. Qaama koo dura ta'e qaama kee dura. Maaloo maaloo na gargaara. Maaloo na biraan darbina. Wanta na gargaartu illee baay'eedha. Maaliif waan na gargaaruuf fedha qabda hojii? Jechuun har'a qarshii si kennee fidii seensisuu kee darbuu barbaada. Tole maal gootare? Dhufee waan si gargaaru jira. Wantoota na gargaartu baay'eedha dhoko. Maal akka ta'e beektaa? Mucaa bareedduu wayii naaf di maaloo. Eeyyee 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 bitaa sin galin. Shaggaa bareedduu wayii naaf di maaloo. Maasaa qoosaa argamu? Qoosaa miti haadha ko. Kana rakkoon kun. Na gargaaruu barbaadda taanaan na gargaari. Kan hin jedhu garuu umurii kee kana maaltu miila kee kana sirraa kutee? Giiftii koo jaalala narraa kute. Jaalala miila koo kute saatii kana. Yeroo mallattan jaalalaaf miila koo dhabe. Akkasi. Kana seenaan koo giiftii koo. Isheen ibboo qoosaa harta fakkaata qoosaan kee baay'ee bareeda. Nagaan. Maal haadhee koo? Meeqan keessan qoosaan hin caalin. Qoosaa keessan ittan miila koo dhabe. Maaloo na bukkeen darbinaa. Qaama koo tirate na biraan darbinaa. Galatoomii haadha koo. Qaamni kee irratti. Haadha koo jabbii maratutti garee alaamanni kee guutu. Galatoomaa jiraadha. Na gargaartan gargaaramaa Waaqayyo sin bira dhaabatu. Raana biraan darbina. Maaloo na biraan darbina. Faata haadha koo. Inni kee hin irratin. Qaamni kee hin irratin. Bakka yaadde nan ta'e. Dhiifama dhiifama obboleessa koo. Anis seema kana kan guyyaa biraa ta'e jira. Kadhaan kunis tarii bakka itti baratan qaba moo naaf hoo naa milkaa'uu dide. Maal yaa Rabbi inni kadhatee inni rakkataan akka nama qarshii of bira tuulee taa'u kun tarii kolleejii isaa jira moo kan itti baratanii ba'an. Yoo waaqna gargaara. Maaloo na biraan darbinaa qaba. Maaloo na biraan darbinaa. Na rakkadhe rakkoon sin hin argin. Miila koo hanqatin miilli keessa hin hanqatin. Bakka yaadeen hanqadhe bakka yaadeen hanqatina. Maaloo na gargaara. Maaloo na gargaara. Mucaan kun mucaa haadha shifaa fideef. Maaloo na gargaara. Maal kaleessa nagaa hin turre. Maaloo na biraan darbina. Qaama koo hanqate qaamni keessan hin hanqatin. Moo miila isaa konkolaataa turgute. Miila dhabe miila dhabe. Fayyaan dhabe fayyaan dhabe. Maaloo na gargaara. Bakka yaadanne hanqatina. Qolota koo na gargaaraa qaba. Gargaaraa qaba. Na biraan darbinaa kana gargaara. Maaloo na biraan darbinaa qaba. Maaloo fuula natti hin bu'ina. Adraa Rabbii na bukkeen darbina. Adraa Rabbii na bukkeen darbina. Qaama koo dura ta'e qaamni keessa hin hir'atin. Bakka yaadan hanqate bakka yaadde hin hanqatina. Adraa Rabbii na bukkeen darbina. Adraa Rabbii na bukkeen darbina. Adraa Rabbii na bukkeen darbina. Adraa. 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 Ah. Bareedu. Akka akkatti akkatti yaadde miti. Anatu kadhataa jira otoo hin taane kan nuti na hubadhu. Kan koo miti. Beekta miti gara laafina koo. Hiriyaa koo otoo amma rakkatee inni immoo qalbii hin qabu gatee deema. Isa fakkeessuuf jedheetani. Na hubadhu. Dhugaa dhugaa kan koo miti. Laga dhiisi. Maaloo. Maaloo. Mala nafee mala nafee mala nafee akka taane mala nafee caccabsee na nyaatee lafee. Ani hin jiru ani ani hin jiru yaga taane ani hin jiru kukkutee na nyaatee ture. Cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii yaga taane cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii. Nama garaan dhaane mormamuun arganii yaga taane maalaan jira caccabsee na nyaatee jira. Maalaan jira maala jira maalaan jira yaga taane maalaan jira caccabsee na nyaatee jira. Ani hin jiru ani ani hin jiru yaga taane ani hin jiru kukkutee na nyaatee ture. Qotee qotee namni ichi sanyii darbatee akka qotee qotee namni ichi sanyii darbatee rafeen buluu namni waan ormaa abdatee akka maalaan jira caccabsee na nyaatee jira. Egaan hordoftoota chaanaalii keenya Booraatiin akkam jirtu? Qophii kanaa olitti hojjenne akkamitti ilaaltan? Egaa yeroo mara anaaf Miree taanee qophii kana kan qopheesse Yoom Pictures jechaa turre. Guyyaa har'aa egaa istuudiyoo Yoom Picture keessa jirra. Mee Miree haala jiru dhaggeeffattoota keenya yookaan hordoftoota keenyaaf nu ibsine. Tole, dadhabbii guddaadhaan viidiyoo bareedaa ta'e koomedii nama kofalchiisu irraa barattan ittiin bashannantan isiniif dhiyeessinee jirra. Armaan olitti isinii maxxansinee daawwattanitti jennee abdannaa akkamitti ilaaltan? Egaa yaada keessaniif koomentii keessan in eegna. Akkasumas immoo subscribe godhaa.